erga hintalli mana irraa fudhatte haadharraa jechuudha. Erga hintalli mana kondominiyeemii jaarsa shifaana walii galtee haadharraa mana fudhattee siniif rabbumti siniif dhaabatuun jedhe. Rabbi siniif dhaabatuun jedhe sin warra fagoo jirtaniif. Warri wal bira jiru haati kummoo waa isin dhibu. Ijoollee baay'ee qabdi seena intalatti tokkittii kana qabdi. Kuwana boosisudha. Intala tokkittii kana qabdi haati. Haati kun baay'ee bakka rakkinaan kan guddisanii mucaatiyyuu jechuudhaan intala isaanii kana baay'ee rakkinaan guddisanii amma kanayyuu rakkoodhuma keessa soo jiraniitidha. Manni kun immoo mana kondominiyeemii isa hixaa isa qoxxobanii jechuudha. Qusannoo qusatanii dabareen nama ga'ee hixaan namaa bahee iddoon isaa hixaadhaan jechuun iddoon isaa bilookiin isaa maaliin isaa hixaadhaan hixaan qaqqabee haati kun waan nama dhibu isa ifu beektumni shaamaa isa ifu tsuwaafii faa beektu baay'een keessan waan kana faa daldalu hin dhukkubas. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa haa ta'u baga jiraatanii baga har'a geessanii har'a jechuudha. Mataan koo eenyu fakkaata seetanii mataan koo baay'ee dheeraa ture yeroo hojjetadhu mataan koo jechuudha. Mataan koo Gaanaa eessadha rakkas guddaa Afrikaa keessa warra biyya eessaati Gaanaa fa'ee Gaanaa Naayijeeriyaa fanatti fakkaata. Dubartoonni isaan akka mataa irratti tuulan amma kun amma saasii olee godhe akkatti natti ulfaataa jiru dhugaa waaqa asii ol akkanatti ofirra naqee hin ulfaata dhugaan siniin jedha. Ba'aaman baadheera bareedaa afuridha kun wiigii afuridha ani hin jiru kanaaf anu qadhe lakka gidduu kana nakiyaa xuuxee fixee maal godhure miidhaga biraan dhabaneedha. Yoo dhaachuu baadhee makaraa yoo dhaadhe makaraa sanuun turu dafee fassada dafee kispaarite dafee hoo dafee muufa maalin odeessamu egaa ugaasiniin jedha baay'ee waan nama gaddisiisudha. Erga akkas biyya keessatti akkas ta'e isin akkamitti jirtu isiniin jechuufidha. Isin akkamumatti jirtu adaraa keessan jechuufidha. Egaa haati kun mana kana kondominiyeemii kana turaniiru erga qusachuu jalqabanii ofii immoo mana obboleessa isaanii jiru. Dhageessanimti mana obboleessa isaanii jiru hin dhukkubas badaa fayyaa hin bulanii. Intaloon immoo akka abbaa manaa kan jedhu wayii qabdi jechuun ofishaaliin godhanne yaa faana jiraatti. Intala immoo ishuma qofa qabu haati kun jechuudha. Baay'ee kun as suura isaanii yoo argitaniittu nama baay'ee miidhamee fakkaatu iyyuuti. Intaloo kana qofaa qabu amma kondominiyeemiin kun baheef hixaan isaan qaqqabee kondominiyeemiin koyyee saayitii irraa akka isaan qaqqabee dhagahanii kanaaf immoo maaltu barbaachisaa xummurachuu qabu. Piroosasii qaba. Wantu xumuramu dookumentii qaba waraqaa qaba ibsaasaa sirreessuu bishaasaa sirreessuu waan sirriitu hundumaa jechuudha. Sirreeffattee finishingii illee qaba. Waan tokko keessa saalesitu sirreeffata waan akka barbaaddetti. Kanaaf immoo kana xumursiisuu fi maal godhanii ofii olii gaddeemanii kana fixan waan ta'eef intala isaaniitti wukkilinnaa fudhadhuutii naafitii jedhama. Bakka bu'iin isaanii haadhumuu jennaan isheen immoo karaashii isa fiddi. Yaa ufaan jiraatti akka abbaa manaa ishiitti beeku. Karaashii jechuudha. Innaa inni isheen dubartiidha waan taateef jedhaniitu isaatti kennan. Gaafa wukkilinnaa kennan garuu akkam seetanii mulu wukkilinnaa miti baay'ee wukkilinnaa isaa achumatti qabanii taa'uu mulu yoo ta'e gurguruu jijjiiruu danda'ama. Inni kaan garuu gurguruu jijjiiruun hin danda'amu. Garuu hojjechiisuu dandeessaa, haaressuu dandeessaa, ijaarsisuu dandeessaa maal kanadha. Isa kana kan kennuu barbaadan. Innaa haadha kana atuma akkanaan jiranii sirriitti immoo dhukkube. Achi gaafa wayii fuudhanii tu iddootti wiliin kun guutamu dhaqanii
kan walii galan muluu miti walakkaa bakka wilsa walakkaati isaan garuu hintalli isaanii fi jaarsi ishii laal haadha ishii irratti yeroo qumaara haasoftu sanuu haadha tokkittii kana jechuudha intalli wakilinaa guutuu bakka bu'insa guutuu kana ofii isaanii barreessisiisanii mallatteessisiisanii bakka haati kun dhukkubsatu Ivinituma haala kanaan jiramuyyuu hospitaala seenan haati kun jechuudha baay'ee dhukkubsatanii hospitaala seenanii hintallillee achumatti gattee deemte hospitaalatti gattee deemte bakka isa boodatu kanaan jiranii mana kana hin gurgurani haati kun akka isaanii harka jiruu fi maal akka jedhamutti kan isaan beekanii mana kana irratti gurguratan agisanitu wakilinnaadhaan tikenname jechuudha booda processiinsa baay'eedha baay'ee garuu akkaataa intala kanaa na dhibe ofiishuu intala tokkodha haadhaaf intala tokkodha namicha kana faana orma kana faana sajaarsi jedhatte kana faana walii galtee yeroo haadha shii kana akkas gootu baay'ee na ajaa'ibe gana haati kun dhagahanii maal jedhanii gana firdi beetii mana murtii deebi'aa turanii sanumaa jedhu birriisaa kennineerraa fi dhukkubnaan gurgurree birriisaa immoo kennineerraa fi harkatti immoo baankiidhaan harkaatti kennine baankiidhaan wanti hin baagaa statement dokumentiin hin baa waan ta'eef harkatti kennine walii mamasakkaran laal hintalli yeroo haadhatti masakkartu hintalli yeroo amma haati guyyoo abaaranii amma hima jiraatti tokkittiin kun amma abaaru miti garaa itti gaddeetti boo'anii hima jiraatti milkaafettanii yaaddu abeet bara akka kanaa keessa geenye jirra jechuudha haati kun umarratti garuu olii gaddeemanii sababni isaa manni kondominiyeemii gurguramuu jijjiiramuu kan danda'amu ergasii bee waggaa 5 boodadha seerri isaa jechuudha waggaa 5 booda gurguruu jijjiiruu kanatti dandeessu isaan immoo waggaa 5 iyyuu ta'uun guutiin akkas godhan waan ta'eef mana murtii gara maal deddeemanii haati kuni isaanuu waanuma laali gabaarra ta'anii waan kana nagadanii mana murtii naanna'anii xabaqaa dhaabee fi wanti gargaaru jechuudha xabaqaa dhaabee fi seerrichi akkanatti yeroo laalamu waggaa 5 kunne waan ta'eef kuffise jechuudha gurguramuu bittaa gurgurtaa kana kuffise birriin jara akka deebi'uuf taasifame birrii jaraa deebisaa jedhamee ni namni warri kun haadha kana maaltu ta'e namni sun isin bitee waan akkasiitiin amma maal jedhanii himatanii birrii 600 gurgurame mooti 600 gurgurame namni sun warri sun immoo birriin nuufaa deebi'u jedhan isaanis normaalii isaan bitaniiru wakilinaa guutuudhaan bitanii tokkoffaani kan kufaa taasise isa waggaa 5 hin guunne malee bittaa gurgurtaa kana keessatti wakilinaa guutuudhaan bite namni kun garuu akka seeraatti immoo waggaa 5 waan hin guunnee fi karaa kanaan illee seeraa ala ta'ee argamee jira dhumarratti birriin kun akka deebi'uudhaani jara sana birriin deebi'e manni kun akka haadha kanaa deebi'utti murtaa'eera garuu birriin sun eessaa dhufare birriin sunis hin jiru dhumeera ka na ani miidiyaa irratti yeroo haati kun dhufanii akeeffata haasa'anii dhagahe amma manni kun yeroo sinii deebi'u birriin kun kafalame yoo deebi'e booriftaanoo sinoo dhalan qabdan eenyutu sinii waa'ee dhaaluu jechuudha dhaala kana mucaa keessanoo tokkitti hidhanna waanan godhu natu beekaa ani mucaa sin qabu humaa sin qabu osoo lubbuudhaan jiru waan barbaade godha argitanii laal silaamanni kun haati kun jiraatanis kan intala kanaati yoo du'anis kan intala kanaaf kan intala kanaa ture silaa jechuudha hamma jiranitti dhugaa waaqa hamma lubbuun jiranitti xoortee laala abbaa lubbuudhaan jiru garuu abbaa dura duwwaa qabbee kamti akka umuriitti garuu haadhuma kanatu dulloomeera dhamamti ijoolleetu na dhaala jedhamti akkatti waan baay'ee nama gaddisiisu dhugaa waaqa